Ashamaa uummata qaalii, akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessanii jirra. Kottaa ramee wajjiniin xiqqoo fata jenna. Oo, akkamitti mi'aa seetan xibsiin kun osoo nyaattanii! Garuu maal gootarree, hin nyaanne. Bakka isinii fida isinii fi na akkatti des nama jedhu. Qilleensi baay'ee bareedaa. Innaa baay'ee namatti tola isiniin jedha. Yeroo tokko tokko qilleensa akkanatti bareedu kana osoo argatanii baay'ee namatti tola. Dhugaa rabbii dubbachuuf, yeroo tokko tokko sammuu ofii zanaa godhuun baay'ee bareeda. Kanaafuyyuu kan biyyi teenya akkanatti babbareeddi. Akkasiniin jedha uummata kiyyaa, yeroo tokko tokko osoo qilleensa akkanaa argatanii baay'ee namatti tola. Biyyi teenya akkanatti bareeddi, dacheen magariisaa, dhugaa rabbii dubbachuu fi innaa baay'ee namatti tolti biyyi keenya.